namoota baay'een argine seenaanii kan fokkise ammayyuu bakkoon koon hin jedhu yoo buufannoo kee jalaan deemu seenee kan jallise. Gari ara ke cappi kana nurradeus kam sakana ini le befta abak martani ergana lagi fadahi ala pada namas ya sebako badi sakirra malan argat ayun duo kirra malan argayit ayun garas tijafata nano de oromana chalchi batte hamma walabdatuna abdachu dadafte inni kaanum nakeetti inni kaan baay'ina sanyii keetti inni kaan qabeenya keetti hirkattee naan gale malee yoomaan si dadhabe ana waaqa keeti ana malee lafatti itti baqattu akka hin qabne waan beeku waan si duukaa mararame siin jedha iddoo nattu qabdu yaa saba koo yoona ta'e malee si duukaa mararame situ na dhiise malee yoomaan si dhiise situ na tuffate malee yoomaan si tuffate dubbii koo dubbii namaa gochuu dadhabdeen naan hangaraasitti jabaadhe malee si balleessuu namaa kan argadhe jedhii saba kootti naan namni dhaga'u yoo jiraatetti naan jedhaa fuudhu akka Amen. Anoo si jaalladha. Anoo dhimma sirraa qabu. Anoo si mana biqoolaadhe. Atoo anaan mucaa kootii. Du'a keerraa maalan argadha. Haalaan sitti naansii galuu dide yaa saba koo. Raajotaan sitti naansii galuu dide yaa saba koo. Ikoonoomii kee rukutee harka namaatti silaa naansii galuu dide. Hamma jireenyi sitti hadhaa'utti harka koo sitti ulfaachifnaan sii galuu dide. Lafan si dha'uu wallaalee. Garaanatti jabaatte situ malee yooman garaasitti jabaadhe. Afaaniin na soddootiif afaan kee gargar jedha Waaqayyo. Yoo natti maxxante araara koon si agarsiisa. Yoo natti maxxante du'a wallaalaa kuntaalaan awwaalamu. Iddoo orwaala warra bishaan nyaatee dhamee lafa moggaafamu Waaqayyo gara filii dooroo kanatti na agarsiisa. Hurri Waaqayyo akkanaan jedhe. Na dhagaa yaa saba koo. Na dhaggeeffadhaa yaa saba koo. Du'a keerraa maalan qabaa. Bishaan badiisaa bokkaa dheekkamsaa kana nan deebisa. Yooti galtee fuula kootti boosse yoota hojii kennan sobdu afaan kennatti dhiyaattee garaadhaan nan gurgurtu yoo ta'e sittan dhiyaadhaa. Ana abbaan sii ta'a Waaqayyo. Ana abbaan sii ta'a beekaa akka iddoo dhaxxeetti boqottu dhabdee anaa si beekaa jedha. Afuura koo madeessinaa jedhe Waaqayyo. Afuura koo cafacafinaa jedhe Waaqayyo. Dhugaa koo irra miila xurii hin ejjetinaa jedhe Waaqayyo. Dhiiga koo dhiiga gatii hin qabne hin godhinaa jedhe Waaqayyo. Na dhagaa kanarraa bahaa yaa saba koo jedha. Na dhaggeeffadhu yaa saba koo jedhi itti naa himinaan jedha Waaqayyo. Itti naa himi. Sabni koo Waaqayyo. Sabni koo Waaqa jalqabne na fakkeessa. Sabni koo Waaqa gurra hin qabne na fakkeessa. Sabni koo na sobee jiraachuu barbaada. Ani garuu saba koo irraa fagaachuu hin danda'u. Saba koof kan hin utu jiru. Kanaaf jedhee madooftee namatti iyyattu wallaaltee diigamtee bakkeetti facaatanii harka koo sitti ulfeesse jedhee Waaqayyo. Kanaaf hundumtuu garaa sitti jabaate jedhee Waaqayyo. Fira si jibbee jedhee Waaqayyo. Lammii si jibbee mootummaa garaa sitti jabaate natu harka sitti ulfaachise jedhee Waaqayyo. Dhaggeeffadhaa harka dheekkamsaa koo yooti natti deebite. Harka dheekkamsaa koo deeffadhaa yooti natti deebite. Gara kootti deebite. Narraa baradhu. Kana laala kootiin gara keenya ni ilaalaa. Jedhii saba kootti naa himii.
namni na dhaga'u jiraate jedhee Waaqayyo. Sabni koo hin sobaa asitti boo'a malee nan kadhatu naan jedhee Waaqayyo. Kadhannaan mana keessaa badeera jedhee Waaqayyo. Namni na waamu jiru wala baaruu dhagaama mana keessaa jedhee Waaqayyo. Bani lafaa koo inni warri maqaa koo waamaa turtan mun nama immoo jedhee Waaqayyo gooftaan abaarsaa wal golgoleessitu hinaaffaadhaan wal ciftan jedhee Waaqayyo. Waaqa gurra hin qabne nagootan namatti nama jaaltan kanaafan garaase waaqdheefi amma immoo naman itti si kennuuf hin qabu jedhee Waaqayyo. Namatti hirkattuu hin qabdu jedhee Waaqayyo. Seexana yaada garaa kee jabeesse malee qophaa kee jirta yaa saba koo si biraa hafe jedhee Waaqayyo. Kun si biraa hafe qophaa kee. Agalgaa'otaa kaaseen han jedhe Waaqayyo na sobuu na goyyoomsuu jedhe Waaqayyo nama biratti akkasitti akka nadhe akka ittan arginaan jedhu malee nan kadhatan jedhe Waaqayyo. Na sobuu jedhe Waaqayyo afaan na sobuu baay'ennaanan saba koo kakadhee fi kakuutii kee malee saba koo kakuu badiisaan qabuuf jedhe Waaqayyo. Amma garuu ani bokkaa dheekkamsaa koo sirraa nan deebisa. Ati garuu fuula kootti deebii siin jedha Waaqayyo. Mee dheekkamsa Waaqayyoo kanaaf Waaqayyoon baganatti dheekkamte gaddi keenya gadduma. Baganatti dheekkamte ulfaadhu jechaa ililleedhaan lafa ol ka'a. Ililchaa. Maalo barattoota manaa ba'anii hin galin hafan. Maalo yaa Waaqayyo gooftaa naggaadota ba'anii hin galin hafan. Maalo yaa Waaqayyo gooftaa haadha fiiddee bishaan lixxee duutu. Maalo yaa Waaqayyo latee magaraatti. Maalo biyya keenya irra dabarsi yaa Waaqayyo balleessineerra. Dubbii kee dhaga'uun kolfa fakkaateera. Dubbii kee dhaga'uun leeyyoo fakkaateera. Dubbii kee dhaga'uun salphina fakkaateera. Araara kee biyya keenyaaf. Araara kee saba keenyaaf. Araara kee wallaalaa keenyaaf. Araara kee yaa gooftaa araara kee. Araara kee yaa gooftaa araara kee. Araara kee xonqolaan biyya keenyaa haa waraanamu. Cabbiidhaan biyya finneedhanii xonqolaa kan hojjetanii. Saba balleessinedhanii xonqolaa kan hojjetanii. Abbaaf ilma wal nyaachifnedhanii xonqolaa kan hojjetanii. Mallattoonni 666 hafuurri illuuminaati. Hafuuronni dukkanaa. Hafuuronni waaqa zarii. Inni obboleessa keenya xaxee amma waraaname sun. Maqaa gooftaan biyya kanarraa xaragamu yaa Waaqayyo. Xaragamu biyya kanarraa. Xaragamu biyya kanarraa. Xaragamu biyya kanarraa. Kunoo abaarsan nu baqqabe dargaggeessa finyoo baatee deema. Dargaggeessa waldaa keessa finyoo du'aa baatee taa'a. Abaaramneerra. Dheekkamsi kee ulfaateera. Dheekkamsi kee nutti jabaateera. Araara kee saba keenya. Araara kee wallaalaa keenya. Araara kee biyya keenya. Araara kee ola deemaa keenya. Araara kee daa'ima hoosiftu. Araara kee haadha daa'ima baattu. Araara kee gadameessa mucaa baatu. Araara kee abboota keenyaaf. Araara kee gaa'ila diigamaa jiru. Araara kee biyya faca'aa jiru. Araara kee tajaajiltootaaf. Utuun argin argeera kan jedhan. Utuun nagayin nagayeera kan jedhan. Biyya keenya tabaarsa kan fidan. Raajonni keessa warri waan garaa isaanii isinii abjootan ofumaa odeessu. Ani garuu biyyicha nan rukuta. Nagaadheenu garuu nagaan biyyicha keessa jiru jedha dubbiin kee. Yaa Waaqayyo nagaan hin jiru. Raajota baay'ate malee nagaan hin jiru. Raajii dubbachuun baay'ate malee gooftaa nagaan biyyarraa badeera. Wangeelaawota baay'ateechi nagaan badeera. Paasteroota baay'ateechi nagaan badeera. Luboota baay'ateechi nagaan badeera. Faarfattoota baay'ateechi nagaan badeera. Worshippii to'aayira malee tokkummaan badeera. Yaa Waaqayyo waldaan kee abaarameera. Sabni kee abaarameera. Madaan saba kee dhumeera. Opereeshinii sabni kee qalamee dhumeera. Dhukkubni nutti wal geeddareera. Araara kee saba keenyaaf. Araara kee dachee keenyaaf.
Adaraayini koo sirratti gatii naaf argatu. Adaraayini immaan koo kun sirratti gatii naaf argatu. Adaraa damqi koo kun sirratti gatii naaf argatu. Balleessineerra, balleessineerra, balleessineerra. Sin gammachiifne garaa si gubneerra. Dhiifama yaa Waaqayyo, dhiifama oolaa Waaqayyo. Hafuura kee lafa nutti dhiitee nu dheekkame. Naa ta'uun itti fayyaana garaa keessan tu'ette. Maaloo araara kee inaa wallaalaan lafa ciisa waara walakkaa. Inaa wallaalaan lafa ciisa gooftaa waara walakkaa. Inaa dubartoota tu gadameessatu jilbeeffate. Abboota jilbaan jilbeeffate. Waaqayyo araara kee. Waaqayyo biyya keenyaaf araara kee. Wangeela lallabamu ta'anii mugu. Wangeela lallabamu ofitti madaanu. Dhaloota burjaajaa kanaaf araara kee. Dhaloota karaarraa badee kanaaf araara kee. Dhaloota dhiiga keerra tarkaanfate kanaaf araara kee. Warra dhiiga walichaasa qulqulluu sana xureessanii wayyoo hidhamee caafamee jira. Araara kee. Araara kee iddoo aarsaa bihaa. Sabni kee iddoo itti baqachuu malaa baqate.